bulchiinsa magaalaa Adaamaa kutaa magaalaa Adaabeetti sosochiin hojii sassaabbii galii gaggeeffame. Hooggantoonni hawaasaa fi hojii mootummaa sadarkaa ijaarsa aanaa gadiirraa hanga kutaa magaalaa jiran saganticha irratti argamaniiru. Hojii gaggeessaan waajjira galiiwwanii kutaa magaalaa Adaabee obbo Yohaannis Masfin karoora sosochichaa dhiyeessan. Karoora hojii sassaabbii galii ture irratti dhibbeentaa 20 dabaluun tooftaawwan itti milkeeffamanii fi miseensota koree hojicha hordofan sadarkaan jiranis ifoomsaniiru. Magaalaan keenya sadarkaa amma miidhagdee irra jirtu kanarra akka geessuuf gaheen galii isa guddaadha jechaadha. Galiin yoo galee mindaan kafalama. Galiin yoo galee qaamni kamuu bobba'ee karaa nagaatiin bobba'ee akka galutaa waan ta'eedhaaf maddoota galii keenya gaafa laallu mana qopheessa irratti akkuma amma hubannoon illee kenname maddoonni galii mana qopheessaa gaafa balbala kana gadi baanu irraa gaafa jalqabne maallaqatu jira jechaadha. Pooliin humna ibsaa asitti dhaabbatee jiru kun akkuma jalqaba keessaa waan kafalu qaba jechaadha. Kanaaf galiin mana qopheessaa daandii hundarratti warshaalee keessatti dhaabbileen fe'uu fi buusuu irratti warroonni hirmaatanii jiran hedduudha. Warshaaleen kutaa magaalaa keenya keessa jiranii isa kana koreen taaksii foorsii sadarkaadhaan hundaa'e kun xiyyeeffannoo olaanaa kennee yoo irratti hojjete galii keenya karaa adda ta'een dabaluu dandeenya. Akkasumas kana gochuudhaaf immoo namni of kennee hojjechuu qabachaadha. Bakka hundatti hojjetaan seektaroota hundarra jiru galii isaan biraa madduu danda'u karaa qulqullina qabuun akka kafalamu yoo taasisan deebi'ee mindaan ta'a waan ta'eef jechaadha. Kanaaf mootummaanis kan qabatee jiru kana waan ta'eef xiyyeeffannoo barbaadachaadha. Akka waliigalaatti gaafa laallu galii mana qopheessas ta'e galii idilee keenya maddoota galii irra sassaabne yoo jenne rakkoodha jechaadha. Hirmaattonnis yaadaa fi gaaffiin gabbisuun irratti mari'atan. Galiin kun akkamitti galaa akkamitti galuu qaba ka jedhu naannoo keenya waan jiru seektaroonni marri waliigallee dalaguu qabna jechuudha. Maaliif ka dhokate jira akka hin dhokanne nu naannoo keenyatti laaluu qabna jechuudha. Galiin manneen ka gibiran kafalin tajaajilli garagaraa ka jiru kana kan kafalin kana ka dhoofamee ka hafillee yoo jiraatu taate nuyi warri naannoo jiru warri zoonii keessa jiru warri caasaa nageenyaa keessa jiru tokko waan beeynuuf gadi qabnee laallee tokko naxxaaraanee galiin kun akka galu mootummaaf galu nu barbaachisa jechuudha. Maaliif yoo nu dalayne biyyillee guddatti tajaajila garagaraa ka karaa ka bishaanii ka ifaa magaalaan ta'e waan akkatti bareedde kun waan akkatti bareedde koridariin dalagamee bareedde kun waan galiin galeef yoo galiin kun mul'uun nafa jechuudha. Gana rafuun durallee waa baay'ee dalagame jechuudha magaalaa kana. Galiin keessatti gurguramu jira jechuudha. Kana jechuun fakkeenyaaf daldalli seeraan ala irratti qabsaa'u irratti maal fakkaanna waan jedhu sana asumaan kaasuun barbaada. Keessatti galiin mootummaa osoo hin galiin qisaasamutu jira waan ta'eef kanarratti kutannoon akka itti deemnu fi kutannoon akka hojjennu jedha. Hojii raawwachiisaa olaanaan kutaa magaalaa Adaabee obbo Salamoon Nagaash kallattii ka'aniin milkaa'ina hojichaatiif qooda fudhattoota akkasumas kaffaltoota gibiraa biratti amanamummaan murteessaadha jedhan. Koo guddaan amanamummaadha. Qooda fudhataan kunis amanamaa miti galiidhaaf. Ogeessi sadarkaan jirus akkasuma jechaadha. Nus hawaasni silas mootummaa bakka buunee hanga gurmaa'insa gajjallaatti jirru amanamummaa irratti hin hafa hunda keenya hafa. Iddoo hubannoon dhibetti hubachiisuun seeraan alummaa kana bira darbee dhufurratti tarkaanfii hojmaataan taa'e fudhatamuu qabaa ibsan. Hubannoon nu hooggansa irraa kaasee qaama raawwataa irraa kaasee hawaasa irraa kaasee qooda fudhataa taaksii foorsii bobbaasnu irraa kaasee hanqinni hubannoo bal'aa waan jiruufi kana kiliir gochuun baay'ee gaarii ta'a waan ta'eef. Enforcementiin hin barbaachisu. Galii mootummaa sassaabuudhaaf dhiibbaa uumuun hin barbaachisu. Dhiibbaa uumuu waan jedhu namni hin kaffalamne olaantummaan seeraa hin mirkanaa'in jechuu miti. Namni hundi dirqama galii mootummaa kaffaluu qaba waan ta'eef. Garuu immoo caalmatti xiyyeeffachuu kan qabnu nama hubachiisuu, nama barsiisuu. Kan sanirra darbee noo jedhemmoo olaantummaan seeraas akka jirutti agarsiisuun gaarii ta'a waan ta'eef. Saganticha irratti kan argaman hojii gaggeessaa taanaan waajjira galiiwwanii bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Shafarraa Abbabaa dandeettii fi madda galii duguuganii addaan baasuu irratti qaawwaa caasaa sadarkaan jiran irratti mul'atu duuchuuf hojjechuu barbaada jedhan. Namni waan hojjetu san beekee hojjechuu qabaachuudha. Qajeelfamaan hojjennaa qajeelfama saniin hojjechuu danda'uu qabna jechuudha. Kana tokko hawaasni keenya hubannoo qabaachuu qaba jechuudha.
potenshaala kutaa magaalaa keenya jalqabaa beekuu qabna jechuudha. Amma namni tokko tokko karoora irratti rarraan yeroo baay'ee nu dabalatee jechuudha. Karoorri guddatee maal jenna? Waan qabnu sassaabne saniin booda yeellam jechuu qabna jechuudha. Hubannoo caasan qabaachuu qaba, hooggansi qabaachuu qaba, hawaasni qabaachuu qaba, hojjetaan qabaachuu qaba. Hojjetumti keenya rakkoo qabaachuudha. Kanaaf isa kana maddoota galii tokko lamaan kan lakkoofne san beekuu qabna jechuudha. maddoota galii irraa immoo taarifaan kaffalchiisuun barbaachisaadha kan jedhan obbo Shifarraan qabannaa ragaa fi kenniinsa tajaajilaa irratti hanqinootni mul'atan yeroo ittiin kennin sirratuu qabu eeran. Karoora addaa sosochii kanaatiin xumura ji'a muddee akka magaalattiitti qarshii biliyoona 4 sassaabuun misoomaaf oolchuuf qindoomina seektaroota adda addaa fi tooftaa garaagaraan milkeessuuf hojiitti galamuu himan.